sagalee waaqayyoo har'a wajjin ilaallu ergaa keessan jedhee waaqayyoo isa isiniif fidan dubbadha. Ergaa keessan ergaa keeti waan ta'eef matura kayyuutan bara isa irraa ari'atamaa jirturraa isa itti ari'atamaa jirtutu caala. Harka ol kaasaa isa irraa ari'atamaa jirturraa isa itti ari'atamaa jirtutu caala. Isa irraa dhiibamaa jirturraa isa itti dhiibamaa jirtutu caala. Isatti gadhiisterra isatti qabachuu jirtutu caala. Isatti hojjetterra isatti hojjechuu jirtutu caala. Waaqayyo na ergaadha dhaga'i maqaa waaqayyo waaqa machaat isa bor fuula kee dura jirtu caala. Iyyaa jarqeen achuma taa'uun kaasnati isaan irra jirurreedha. Isaan itti deemaa jirtu caalaidha. Isaan ari'atamerreedha. Isaan itti ari'atamaa jirtu caalaidha. Isan hojjedherreedha. Isan bor hojjedhutu caalaidha. Waaqayyo sagalee kana ergaa isiniif fideera. Namoonni baay'een har'a ganama walitti dawwaltu asii baatanii walitti dawwaladhaaf dandeessan firee dawwaladhaasi ergaan nageenaa gammanidha. Isan irraa ari'atamaa jirurraa isan itti ari'atamaa jirutu caala. Isa irraa ari'atamaa jirtu caala isa itti ari'atamaa jirtu caala. Isa irraa ari'atamturra isa itti deemaa jirtu caala. Isa hojjetaa jirturra isa dhaqxee bor hojjettutu caala. Isa amma nyaatteer isa bor nyaattutu caala. Isa amma argiteer isa bor argitu caala. Isa amma ilaalteer isa ganaa ilaaltutu caala. Sagalee waaqayyoo keessaa wajjin ilaalla. Seenaa nama kanaa beektu Umama qonnaa 21 ምዕራፍ 21 ዘፍጥረት ምዕራፍ 21 ከቁጥር 8 ጀምሮ ነው የምናየው። ሕፃኑም አደገ፣ ጡትንም ከመጥባት ተቋረጠ። አብርሃምም ይስሐቅን ጡት ባስጣለበት ቀን ትልቅ ግብዣ አደረገ። ሳራ ግብፃዊቱን አጋር ለአብርሃም የወለደችለትን ልጅ ስስቅ አየችው። አብርሃምንም ይህችን ባሪያ ከልጇ አሳድድ፣ የዚች ባሪያ ልጅ ከልጄ ከይስሐቅ ጋር አይወርስምና አለችው። ይህንም ነገር በአብርሃም ዘንድ ልጁ እጅግ ችግር ሆነበት። እግዚአብሔር አብርሃምን አለው፣ ስለ ባሪያዬና ስለ ብላቴናው አትዘን፣ ሳራም የምትነግሪን ቃል ሁሉ ስማ፣ ይስሐቅም ዘር ይጠራልና የባሪያይቱን ልጅ ደግሞ ሕዝብ አድርገዋለሁ ዘሪ ነውና። አብርሃምም ማልዶ ተነሳ፣ እንጀራንም ወስዶ የውሃ አቁማዳንም ለአጋር በትከሻዋ አሸከማት፣ ብላቴናውንም ሰጥቶ አስወጣች። እሷም ሄደች፣ በበርሳቤ ምድረ በዳ ሲቀበዘበዘች፣ ውሃም ከአቁማዳ አለቀ። ብላቴናውንም ከአንድ ቁጥቋጦ በታች ጣለችው። እርሷም ሄደች፣ ብላቴናው ሲሞት አላይም ብላ ቀስት ተወርውሮ የሚደርስበትን ያህል ርቃ በአንጻሩ ተቀመጠች። ፊት ለፊትም ተቀመጠች፣ ቃሏንም አሰምታ አለቀሰች። እግዚአብሔርም የብላቴናውን ድምፅ ሰማ። የእግዚአብሔር መልአክ ከሰማይ አጋሪን እንዲህ ሲል ጠራት፣ አጋር ሆይ ምን ሆንሽ? እግዚአብሔር የብላቴናውን ድምፅ ባለበት ስፍራ ሰምቷልና አትፍሪ፣ ተነሽ፣ ብላቴናውንም አንሺ፣ እጅሽንም በእርሱ አጽኚ፣ ትልቅ ሕዝብ አደርገዋለሁ። እግዚአብሔርም ዓይኗን ከፈተላት፣ የውሃ ጉድጓድንም አየች። ሄዳም አቁማዳውን በውሃ ሞላች፣ ብላቴናውንም አጠጣች። እግዚአብሔርም ከብላቴናው ጋር ነበር፣ አደገም፣ በምድረ በዳም ተቀመጠ፣ ቀስተኛም ሆነ ይላል። ቁርቃን ዱቢ ከና አከ ሙጫን ኩን አረብሰሙ ጎዴ ጥኖች ደ ቤላ ለከነሪትም ጎንጎድ አርማ ጉሳ አርባ ጉሳ ቤቱቲ አርማ ጉሳ ቱዩ መና አብርሃም ትታጀ ሙጫን አርማ ጉሞ ይስሐቅ ይስሐቅስ ሙጫ አብርሃምቲ Ismaailis karaa malee dhufu malee mucaa eenyuti? Mucaa Abrahaamiti. Namni ijoollee
dura kadeesi beekamaan garuu mucaa garbitti saaraati yookaan immoo jettuu saaraati ormiffisaa xombooreen gaafa magwaatti diggisiin ta'eera diggisiin ta'e immoo mucaa gorar magbuusaa kottaan wajjin galateeffadhaan akka bara keenyaa eebichatti dhaqanii guutamu bara kana eebicha mucaan harma yoo didee eebicha hanguu yookaan mana kaakayyuutti geessu yookaan ollaa bushu malee namni diggisii dhaggasu hin jiru. Israa'el garuu diggisii dhaggas harma guwaa jechuun mataa isaa ergaa qaba. Nama guddaa ta'eera beekaa ta'eera harma bira darbeera jabaachuu jalqabeera namummaatti dhufaa jiraan. Dhiiseera waan san madaale dhiiseera harma guwaa jechuun. Kanaaf mucaan ijoolleen immoo wajjin dhalatanii wajjin guddachaa waan ta'eef hin kolfee amaaritti isaa hin kolfee hin taphate hin kolfee ilaala amma kolfi biyyaa nama baasa namni karaa sin argatu barbaannaan kolfitanis sin ariyata aartanis sin ariyata sin ariyachuun namaa garuu gaarummaa akka ta'e beekama. Kanaaf mucaan kun kolfuu qabu mucaa ko wajjinetti maal namni kolfaa biyyaa baa namni kolfee fayyadama mucaan kun kolfuu qabu maal ennaan hin dhaala amma mucaa waa'ee dhaalaan beeku waa'ee ristiin beeku qabeenya Abrahaam hin beeku Abrahaam horii qabaate Abrahaam sangaa qabaate Abrahaam makiinaa qabaate hin beeku mucaan hin kolfe malee akkam kolfa aaluudhaaf kolfa itti warri kolfa keetti gaddanii ganaan bool fira keerku ergaa kana dabaabuudhaaf baasaan beeku biiroo keessaa ta'u jireenya keessaa ta'u gaa'ila keessaa ta'u namni argannaa qabdu ergaa guddaa qabaddeerra kee dhaabbaddeera ulfinatti sii jijjiiramu hin kolfa sabooddee narraa baasii indaameenya wajjin haadhas mucaas ari'atu narraa akka inni haadha manaa seeraati yookaan haadha manaa hangafaati akka ari'anne Abrahaamiin mucaa Ismaa'eel Abrahaamiin mucaasaati akka inni himne asii Saaraan dubbata akka manan teenye akka ari'anne mucaan rakkina gidduu gala asii mucaasaati asii haadha manaasaati asiin ari'atti asiin boo'a asiin gadda umarra waaqoo gidduu dhufe Abrahaam hin gaddin hin boo'in an furmaatan qaba dhimma kee Waaqayyo nama harkaa fuudhee ofii isaatii sii qabata dhimma kee Waaqayyo nama harkaa fuudhee ofii isaatii sii qabata walga'ii kana gidduu ammatu dubbadhu namoonni ajandaan keessan nama harkaa fuudhamee harka Waaqaa sinii dubbee hojjetu xiyyaatanii jedhadha nan dabara dhimma kee Waaqayyo nama harkaa fuudhee beektota harkaa fuudhee gurguddoota harkaa fuudhee warra aboo qaban harkaa fuudhee ofiisii xumura ofiisii hojjeta ofiisii ilaala keeti yoo ta'e ameen amma nan macaafa dubbisaa sagaleen dhagaaru anan dhaga'u lafaan akaasuudhaaf kaa sagaleen mana qabu waan isaan beera akkutuun qilleensa ol ba'e dhagu imma titti boosse bara dheeraa imma deebii dhabe arra ganama ajandaa ta'e Waaqayyoon biratti ilaalama ajandaa ta'e Waaqayyo Waaqa macaa biratti ilaalama kan nama dhibu Abrahaamiin akka jedha Waaqayyo hin gaddin inni batin waanuma isheen jette godhu waan isheen jette godhu isheen maal barbaaddi dubartittii kanaa fi mucaa kana wal duuka maal godhu baasi mana kooti namni mana xinnoo keessaa si baasa Waaqa mana guddaatti si dabarsa baga Waaqa kophaasaa hoogganaa ta'e baga Waaqa kophaasaa gooftaa ta'e baga Waaqayyo nama utuu waamin lammiitu waamin kophaasaa waa murteessuudhaaf aangoodhaan jiraate bara as keessas warra jirtan fagoodhaas bor miidiyaadhaan kan argitan
Ariyatamuun keessan kabajatti jijjiiramu. Boo'uun keessan kabajatti jijjiiramu. Gadduun keessan kabajatti jijjiiramu. Arra dhabuun keessan bor dhabuu miti. Arra tuffatamuu keessan bor tuffatamuu miti. Arra cufamuusaa bor cufamuusaa miti. Bor balbala haaraa balbala haaraa balbala haaraa balbala haaraa qaba Waaqayyo. Waaqayyo waa'ee kee ajandaa godhee ofii isaati. Dhimma mucaa kana ani jira. Dhimma intala kanaa ani jira. Dhimma gurbaa kanaa ani jira. Isa ani jira, ani jira, ani jira. Nama gaafatu ani jira, ani jira. Waan isaa ani jira. Anoo jira, anoo jira, anoo jira. Namni timbuun ani jira. Namni timfaradin ani jira. Anoo jira. Abbaan ni falmu hin beeku. Waaqayyo har'a ganamaa kaasee waa'ee keef ani jira jedha. Jira Waaqayyo. Hedhaa jira Waaqayyo. Maal jira amma kana booddee dubbiin mucaa kanaaf haadha manaa kanaan dadhabee gadatte baasee rakkoo qabaatin Abrahaam rakkatin mucaan keessa hin du'u. Hin daawwu nama guddaa godha. Nama guddaa godha. Ari'annaan nama guddaa nama godha. Bu'aa ari'annaa argeeran. Ari'annaan bu'aa qaba. Namni gaafa ari'atamaa deemu atin ari'atin malee. Atin ari'atin malee gaafa ari'achuu jalqabdu gimbii guddaa sitti jiga. Gaafa ari'achuu jalqabdu waaqa sitti dhufa. Atin ari'atin malee hin ari'atamta yoo ta'e gammadaa jiraadhu. Lootarii sii baa jira. Lootarii waaqarraa sii dhufaa jira. Sagalee waaqarraa sii dhufaa jira. Harka si gargaarutu dhufaa jira. Harka sii bariifatu dhufaa jira. Sabooddee Waaqayyo dookumentii mucaa kanaarraa kaasaatti asumatti dhaabaa atii fi Saaraa walii wajjin jiraadhaa manni keessan bit godhatanii dhimma mucaa kanaa mo'anii jiraa. Abbaa itti dalaguun beeku malee Waaqa akka jedhama. Dhimma kee har'a ganamaa kaasee Waaqni jira. Dhimmuma boo'ichatti bara dheeraa boose sakandii nama dubbadhu kaasee Waaqayyo Waaqni macaa teessoodhaan jira. Waan amantaa yeroo dhiyootti mana kee irratti qe'ee kee irratti kan si ari'atan gaddumaa deemu. Kan kee immoo ol ba'aa deemu. Isa booddee Abrahaam akka jedhe maal jedheen akkanitti shanyaaree garaa abbaatu waan moqa funaaneen egaa waan godhuun qabu. Mana kan naa caaluun jiru haadha manaa garaan itti jabaate Waaqa waan barbaade si haa godhu nagaan na gede shanyee gaafa inni shanyee biraa deebi'u Waaqa weelkaamii harkaa qabe. Har'a namoonni tokko waan baay'ee shanyaatanii galtu har'a. Gaafii bara dheeraa shanyaatee galtu har'a. Imimmaan bara dheeraa shanyaatee galtu har'a. Shanyaatee dhukkuba kee shanyaatee galtu har'a. Gaafa shanyee deebi'u nama na waan taateef deebi'u jalqabde hin deemanii galaan hin dhume hin deemanii bishaan hin dhume maaliif darbare beektu isheen humna qabdu laala takka sochootu manarraa fagaattu takka sochootu galaan hirkaa dhumu takka sochootu jedhee ilaale Waaqayyo takka socho'ime intalli kun naganti mana waaqeffatti reessi ilaalaa jira malee akka gola namaatti boosu Waaqayyo karoora isaa miti. ዛሬ ማለዳ አንደበቴ ሁሉ በትንቢት ተሞልቷል። አካት ኮለና ማትቦስ ፌዳ Waaqayyo miti beeka godhe arragaru aduu si baasa. Saboodeetu banyaatu utuba dhugduu irkaan dhumunoonu harka namaatika kennaa namaatika galaa namaatika waan harka namarraa dhufte dhaka hinnuma dhumunoonu kennaan namaan numa wayyaa namni duwwisee hinnuma. Beriamsi laatu innuma bishaan si budukse innuma kan namaa innuma kan namaa harka namaa kaadhuma salphataa deema dhiphataa deema nama harkatti haphataa deema nama harkatti yerataa deema kan namaa yaa warra harka namaa bartanii si baase maqaa Waaqa macaan harka namaatti harka Waaqaatti si haa dabarsu. Innuma harki namaa kennaan namaa innuma yeroo xinnoodhaaf edana si bulcha malee borsi nooshu kennaan namaa harsi gargaara malee borsi gargaaru kennaan namaa. Ya warra harka namaa irratti bara keessa lulloombuudhaaf jiraattanii ya warra aarrii kakoo baastanii guyyaa
guyyaa haaraa tokko sii dhufaa jira. Hay baraman tole jelbeeriyaa maraaboo. Isa booddee hin dhumeedha. Hin dhumnaan eegga akka ta'etti Waaqayyo yeroo inni mana Abrahaam jiru dubbate malee isatti lamu hin dubbanne maaf. Yeroo inni mana Abrahaam jiru Abrahaamitti dubbate malee amma waa'ee gaarii hojii isaan jalqabne mucaa hojii isaan jalqabne karaa beelaarra jiru beelatti galanii minaan hin dhume bishaan hin dhume gaafa dhumu carraan jiru mucaa gatu. Booddee kan jette mucaan gaafa katti duukatu mucaa kootti waan allaaduu qabatteetu ayitee muka tokko jala keessee nagaatti chaaw lamu wali nagarru beelata adda nu baasa rakkinata adda nu baasa garaako dhalako nagaatti gaafa isheen bu'aa deemtu irraa muka fagaachuu deddeetu iyyuu muka tokko jala teessee boorsi maaluma taanaati humtuu jiru seenaadhaan dandaqee kaasuu jiru mucaadha gatameera namni kaasuu jiru mucaan bee himmaa deemoo haatis hin jirtu bishaan hin jiru minaan hin jiru yoo jiraate bineensaan naannaamee qabamee jiru bitaa mirganaan ta'e nama kennamtu akka nama caakkaa walakkaa taa'uu sitti kan dukkanaa'e fira gidduu teessee orma kan sitti ta'e lammi kee gidduutti orma kan sitti ta'e jireenya ittee jalqabdee keessaa ba'uuf jireenya dhiisuufis jireenya rakkattee kan boosu ani ergaan qabadhee dhaabadhe fuula kee darabee haaraan dhufaa jira. Waaqayyo lafati gatamte faana si dha'ee lafati boosse faana si dha'ee lafati mimmaan dhangalaaste faana si dha'ee lafa namni si gate faana si dha'ee lafa dhiyaatti gate faana si dha'ee lafa barri si gate faana si dha'ee lafa namni si gate faana si dha'ee lafa guyyaa sitti dukkanaa'e faana si dha'ee aduwaara. Alabadala booni limit aduwaara. Anduli bajau. Akkanan turre gaafa dhalatte akkana maatti dhalatteetta nama akka si godhe jireenya dha nama akkatti yaadu kan godhe jireenya dha inni akkatti nama gadi yaadu si godhe miila nama jala si kaa'e du'a si kadhachiise har'a sirraa du'a miingettaati hindu asirraa irraa kaase hinnaama sirraa irraa kaase harki guddaan tokko waa'ee keetiin bahee ሽሞታ ገደብ አስደናቃችሁን በኢየሱስም ወጋው እሸን ገመት ገደቦስ ሙጫን ገማቦ አት ገመናቦስ አብርሃም መነከሳቦ ዱራንጀኑ ጅራንጀኑ አራኮቲ ነው ዋለነ ኢዶንት ኩፈምቤኩ ዮብ ጀሬ ኮረት ቦይ ዋንዴ ሙረት በቃት Sarah berat pura berbeda malasma. Mariposa ya teta dudeta jadi maltu jela bade kanjera bade bekan. Matin ke jeraju isu ke yuda yani. Jira sinjatu injiru sinjatu. Sagale dok fatte kana stress. Abang ke kurage ke sagale ke kanebot. Ati ke sagale ke kanebot. Al kan siawale. Barri kuyang kan siawale. Lammi kan si uguale, jireenyi kan si uguale, kan buteessi baasu dhufeera. Buteessi baasa Waaqayyo. Buteessi baasa. Keeti yoo ta'e buteessi baasa. Sabooddee utuu isheen boossu akkana laalaan lafoonaadha. Asii mucirra jedhu sagalee mucaashiiti. Waaqayyo gara mucaarii si garaadhaa dhufe. Agar sagaleen kun kan Abrahaam immoo lafoonaatti ni kan nama waamu kan Abrahaam miti. Kan firaati kan ofiran qabu. Agar Agar maalidha?
mungkin jiru namni jiru maaliidha namaraadhee moo kamna godhaayiraa kan itti fakkaatu Aggaar baadummaa keessuu Aggaar Aggaar dhabne naasudha sagalee guddaatu kan dhufaa jira irra maqaadhaa si waama Waaqayyo dokimentii du'e maqaa waamama jireenya du'e maqaa waamama hojii du'e maqaa waamama qaama du'etu waamama hafuura du'etu waamama galmee du'etu waamama jiraataan Waaqayyo Alabandolo bochene bene boshene bodana bodia Aggaar abjuu baattee kan bakkeedhaa boos Aggaar maaliidhaa sagaleen kun kana biraa moo miti kan lambii moo miti ani lammiin qabu kan firaa miti kan firan qabu lafoon haattan du'e eegaa jira maaliidha sagaleen kun jettee boossi nama waaqa futtaasee baasu jira walga'ii kana gidduu darabee dhankee diame alamantoota lama chiilii birra bana badiya uteesi baasa biddi Waaqayyo uteesi baasa harki Waaqayyo uteesi baasa irree Waaqayyo uteesi baasa harki Waaqayyo Aggaar hinjiru namni hinjiru himmichabbatalle himmidaasiselle Waaqayyo akka ta'e barti ofiisaa beeksisa jireenya amma jiraatu xarra ganamaa kaasee Waaqayyo waaqa ta'uusaa beeksisa Waaqayyo firma isaatti ofiisaa beeksisaa jedhan waaqa guddaa ta'uusaa waaqa waan haaraa hojjetu ta'uusaa waaqa seenaatiin jiru ta'uusaa Hallelujah. Barang semua. Falmu dan mandandamu. Waaqayyo beeksisu. Bashannana kan jiraatee dandamu Waaqayyo beeksisu. Waaqayyo sanatti kan beekamu guyyaa hiriyaa si gatee firsi gatee namni si gatee barsi gatee namni si gatee namnatti beeksisu wallaalee inni qareessee dhooree wajji nyaatee dhuge deebee silkii cufatee I am busy sin jedha Waaqayyo I am busy sin jedha Amoo jira Amen. Dia udah bawa orang Gaza untuk beeksisu Amen. guyyaa irraa galmee fadhaaka Waaqayyo nama tokko abbaa isaan beeku jireenya damma keessa jirtu kana booddee ati ittiin beekamtu rakkina kee lafa goreen irratti beekamuu jalqaba Waaqayyo akka jedheen Aggaar hin booni የመጀመሪያ ድምፁ hin booni